Shama kam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduu har'aaf qabnu isinitti himnaa. Oduu isinitti himuun kan isin waliin turan yoon ingidaatti. Godina Baalee aanaa gurraa dhaamoleetti jiraattonni gandoota Habroo fi Hokkoltu rakkoo daangaa gama naannoo Somaaleetiin itti fufiinsaan isaan mudataa jiruun haala ulfaataa irra bu'anii jiraachuun himame. Uummanni gandoota kanneenii ji'oota sadii asii lafisaa maqaa investimentiin weeraramuu hedduun qeessaarraa buqqaafamu. Kana fana immoo humna addaa naannoo Somaaleetiin bahaa gala dhorkamuun beelarra bu'anii jiraachuu himu jiraattonni. Bulchaan aanichaa gama isaaniitiin rakkoo mudate furuuf hojjetaa jirra. Isaan rakkoo uuman jedhaman waliinis walumaan jirra jedhu. Guutuun oduu kana itti aanee dhiyaata. Godina Baalee aanaa gurraa dhaamuleetti rakkoon daangaa gama daangaa naannoo Somaaleetiin erganu mudate ji'oonni sadii lakkaa'amaniiru jedhu jiraattonni. Walitti bu'iinsa rakkoon kun hordofsiiseen hanga lubbuun namoota gaagaa'amuuttis gaheera. Walitti bu'iinsa mudate kanaaf qabiyyeen lafa Oromiyaa aanicha keessatti argamu humna addaa naannoo Somaalee fi abbootii qabeenyaa naannichaatiin humnaan weeraramuutu sababa ijoodha jedhan. Walitti bu'iinsa mudateen gandoota Hokkolaa fi Habroo jedhamanitti hawaasni rakkoo jabaarra bu'ee jiraachuu kan himan jiraattonni hedduun sababa kanaan qe'ee ofiirraa buqqa'uun gara iddoowwan birootti godaanuuf dirqamu. Gariin ammoo humna addaa poolisii Somaaleen marfamanii ba'aa gala dhorkamuun beelarra bu'anii jiraachuu himan. Naannoo keenya kana rakkoon daangaa hanga jalqabee bubbuleera. Naannoo ji'a sadii olii darbee haalli amma keessa jiru garuu walitti bu'iinsi kan ture haala ulfaataadhaan ture hanga kaleeree gaddaatitti iyyuu. Dhukaasni magaalota lama gidduu ture Jibrii fi Olibbee gidduu ture sababuma rakkoo daangaa kanaan uummanni horsiisee bulaadha. Waan jiraatuun gabaadhaan jiraata qotateen jiraatu. Kanaan durallee hongeen irra ture akka baay'ee miidhamaa turanii irratti immoo karaan daangaa akkasitti citee Somaaleen kan irra buuste uummanni jaldeessu mukarraan marsadda yaafe amma immoo beela'ee ganda Hokkoltu guutumaan guututti iyyuu buqqa'ee jira. Ganda yoo xiqqaate kiiloomeetira 45 ol aanarraa fagaatu gadi fageenyaan kan argamu. Hongeen aannichatti mudatee turee fi rakkoo sababa daangaan hawaasa mudate kanaan walqabatee namoonni 26 ta'an beelaan dhumuunis himameera. Lubbuun namoota beelaan darban naannoo nama 26. Gandi kun ganda goota kanaan dura of danda'ee Somaalee ofirraa qabaa ture. Amma immoo humni waraanaa naannoo sanitti argamullee baay'ee humna ganda saniitii ol humna gandaatii ol. Gandi lamaan iyyuu mootummaa naannoo Oromiyaatiin bulanii Habroon Fokkoltu jedhamu. Warri Habroon halkan kalee. Halkaniin gabaa naannoo ganda funaalee jedhamu argamu san dhaqanii wayita gabaachuuf deeman halkan sa'aatii ja'a booda dhukaasatti dhukaaste harree isiin qabdullee irraa fudhatte naannoo nama 185 ol namni gabaa san gabaachuuf san deema hundaayyuu harreelee irraa fudhatte dubartii takkaa fi gurbaa tokkollee ajjeesse kanaan durallee akkasuma kanaarra ta'ee nama tokko dhoofte. Kaayyoon weerara kanaa gandoota lameen gara naannoo Somaaleetti kutuudha jedhu jiraattonni. Margaa fi bishaan dabalatee sababoota garaa garaatiin yeroo adda addaatti walitti bu'iinsi uumamaa tureera kan jedhan maddi odeeffannoo keenya lolli ammanuu irratti baname kan kanaan duraarraa addadha jedhu. Adeemsitti jiramu maqaa investimentiitiin hawaasa abbaa qabiyyee ta'e lafichaarraa buqqisanii guutuutti laficha dhuunfachuu fi naannoo Somaaleetti achi kutuudha jedhan. Hokkoltutti amma buqqee jira. Mana 1800 ol abbaa warraa 1800 ol kun qaachani galee kun immoo dallooti galanii namni tokko yookaan isaan quba qabu jiru baqatanii halkan ba'an. Kan hafe ammoo ukkaanfamee kan hafe illee jira namni muraasni hafe sun illee akkasumatti jira suni inni illee yeroo eeggate namuma ka'u ta'a. Kaabroona ukkaanfamee akkasumatti jira gaara gubbaa irratti marfamanii gadi bu'uu hin danda'an. Uummata akka hin dubbanne mootummaan naannoo Oromiyaas ta'ee sadarkaa guddinaatti warra jiru hundiyyuu. Isaan lafuma sanii barbaadan manni gandoota lamaan san hiikuu barbaadan. Hawaasa qeensaa weeraramaa jiruufis ta'e uummata beelarra bu'ee jiruuf birmannaan gama qaama aangoorra jiruutiin taasifame hin jiru. Gochicha dhaabsisuun daangaa Oromiyaa kabachiisuufis tarkaanfiin fudhatame kan hin jirre ta'uu maddeen odeeffannoo OMN ibsaniiru. Haa ta'u malee bulchiinsi aanichaa dhimmicha irratti hojjetaa jiraachuu ibsa. Bulchaa aanaa gurraa dhaamolee ta'uu isaanii jiraattota irraa odeeffachuun dhimmicha irratti deebii akkanuuf kennaniif kan itti bilbile namni ishee bayaan jedhaman rakkoo mudate jedhame furuuf hojjetaa jirra. Isaan rakkoo uuman jedhaman waliinis walumaan jirra deebii jedhuuf kennan. Bulchiin hojjetamatti jirama hawaasa waliin hojjetu jirra rakkoon jiru. Rakkoo weerara lafaa buqqaatii fi beela hawaasa gandoota Habroo fi Hokkoltuu mudataa jira jedhame irratti garuu deebii bal'aanuuf kennuuf hayyamamoo hin taane.
Oduu keenya itti aanuun dhumaati jumlaa tuuta abbootii gadaa karrayyuu hordofee humnoonni mootummaa hidhatan marsawwanii sadiif qe'ee abbootii gadaa irratti aliillaa raawwachuuf aggaammii godhuu hawaasni karrayyuu himan. Mootummaan guyyaa boriis maatii wareegamtootaan kottaa aanaa irratti waliin araaramaa jedhee doorsisaa jira jedhumaan guddoonni karrayyuu. Adeemsi araaraa fi gumaa Oromoo garuu sirnaa fi bakka qabaa kan jedhu hawaasichi adeemsi mootummaan itti jiru kun daldala siyaasaa waan ta'eef hin simannu jedhanii jiru. Abrahaam Birruu maanguddoota dubbiseera. Tuunni abbootii gadaa karrayyuu kagadaa michillee erga ajaja mootummaa naannoo Oromiyaatiin jumlaan dhumanii ji'a 8ffaa keessa jira. Hanga ammaantanaa garuu yakkamtoonni akka sukkanneessaa qulqulloota ilmaan karrayyuu irratti qe'ee kabajama abbootii gadaatti raawwatan hin gaafatamne. Gumaan miseensota abbootii gadaa 15 cubbuudhaan dhumaniis hin baane. Muddeen tokko garuu seenaa hawaasa karrayyuu dabree seenaa Oromtichaa keessatti guyyaa gurraacha dhaloota kanaa ta'ee yaadatama. Battala abbootiin gadaa karrayyuu dhumuu gabaafametti mootummaan gochaa kana shanetu raawwate jechuun waakkatee turus booda dhugaan dhokachuu akka hin dandeenye baruudhaan poolisii naannoo Oromiyaatiin dhumuu amane. Ajaji kun immoo waajjira olaanaa mootummaa naannichaarraa dabruu barame. Miseensonni caffee Oromiyaa fi paarlaamaa biyyattii akka obbo Taayyee Dandaa fi Angaasaa Ibraahim Faan yakki kun yakka mootummaa ta'uu mirkaneessuun isaaniis ni yaadatama. Mootummaan naannichaas gumaa baaseen araara buuse jechuun hawaasa karrayyuu sossobaa doorsisaas ture. Haga ji'a 8 keessa jirru kanaa garuu diraamaa malee gumaan ba'ees hin jiru araara bu'ees hin agarre. Guyyaa dhumaatii sanaa kaasee haga ammaan tanaa garuu qe'een ilmaan karrayyuu xiyyeeffannoo humnoota dhiiga dheebotanii kana jalaa akka hin baane maanguddoonni karrayyuu OMN dubbise himanii jiru. Dhumaatii jumlaa tuuta abbootii gadaa karrayyuu hordofee humnoonni mootummaa hidhatan marsaawwan sadiif qe'ee abbootii gadaa irratti haleellaa raawwachuudhaaf aggaammii godhu hawaasi karrayyuu nutti himanii jiru. Irra deddeebiidhaan waraana makkalaakaa poolisii federaalaa fi Oromiyaa erguudhaan qe'ee abbootii gadaa weeraranii dhiiga dhangalaasuuf ammas carraaqqitti jiru jedhu maanguddoonni maqaan isaanii akka himamu hin feene. Qaamoleen kunneen gam tokkoon gumaa jechaa gama kan biraa immoo ajjeechaa marsaa biraa karoorsaa akka jiran uummatichi yaaddoodhaan himachaa jira. Guyyaa borii jechuunis kibxata adoolessa 5 bara 2022 mootummaan maatii wareegamtootaa waajjira aanaa Fantaaleetti kottaa nu waliin araaramaa jedhee bilbilaan waamee doorsisaa akka jiru dubbatu maanguddoonni kunneen gumaa fi araarri abbootii gadaa sirna gadaa keessatti sirna mataasaa fi bakka qaba. Kana malees yakkamtoonni cubbuu hammana ga'u qulqulloota irratti raawwatan eenyummaan isaanii takka takkaan kan beekamu osoo hin gaafatamne gumaa fi araarri waajjira mootummaa keessatti godhamu diraamaa siyaasaaf malee dhugaa keenya galchuu fi miti jedhu. Karrayyuun gumaa adeemsaa fi bakka hin malletti daldala siyaasaaf qophaa'u hin simatu ka jedhan maanguddoonni dallaaloonni caasaa mootummaa keessaa fi uummata keessa taa'uun dhugaa gara dabarsuuf jidduu deddeebitan nurraa dhaabbadhaa jechuun waamicha godhan. Lammiileen Itoophiyaa biyya Yemenitti rakkoo irraa bu'anii jiran mootummaan Itoophiyaa gara biyyaatti akka hin deebineef karra nutti cufateera jedhan. Dhalattoonni Oromoo baqattummaan biyya Yemen keessa jiraatan akka himanitti haala qabatamaa Yemen keessa jirtuun walqabatee rakkoolee garaagaraaf saaxilamanii jiru. Waggaa tokkoon dura haleellaa boombii mana hidhaa baqattoonni itti uguramanii turan irratti hidhattootaan raawwatameen lubbuun baqattoota dhibbootaan lakkaa'amanii haala suukkanneessaan darbuun ni yaadatama. Ergasiis rakkoolee garaagaraaf saaxilamaa jirra jechuun dubbatu. Biyya wal waraansa waggoota dheeraa keessa jirtu Yemen keessatti jiruun baqattoota balaarra bu'uu hordofee lammiileen kunneen gara biyya isaaniitti deebi'uuf iyyataa turanii jiru. Bu'uuruma kanaan dhaabbanni godaantota addunyaa IOM lammiilee kanneen galmeessuun gara biyyaatti deebisuuf tattaaffii garaagaraa gochaa turu kan himan baqattoonni biyya Yemen jiraatan kunneen dhaabbatichi gara biyyaatti nu deebisuuf waa hunda xumurus mootummaan Itoophiyaa gara biyya keenyaatti akka hin deebine ulaanutti cufateera jedhu. Dhaabbanni IOM nuti biyyatti isin deebisuuf qophiidha. Haa ta'u malee mootummaan keessan isin simachuuf hayyamamaa hin taane deebii jedhu nuuf kennee jedhu baqattoonni kunneen. Dhaabbatichi mootummaan Itoophiyaa akka lammiileen kunneen biyya isaaniitti deebi'aniif kan hayyamu taanaan ammas gara biyya isaaniitti isaan deebisuuf qophii ta'uusaa ibseera. Haalli keessa jiran akkaan yaachisaa ta'uu kan himan baqattoonni kunneen mootummaan Itoophiyaa lammiilee isaatti karra cufatee balaa caaluuf saaxilurraa akka of qusatuuf gaafataniiru. Itoophiyaatti namoonni dhibee maariyyee jaldeessaatiin shakkaman lama iddoo tursiisaa addaa seensifamuun himame. Namoonni iddoo tursiisaa addaa jiraachuun himame kun mallattooleen dhibee kanaa irratti mul'ateera.
kananis Ethiopian biyota Afrika iben kun kesatte mulachu yokan namon ibe kanan shakkaman kesajrachun be kametorba kesa tokko tawfdende sitti jada gabasni reporter biyon kunin Ethiopia Guinea Liberia Mozambique Sierra Leone Sudan ife Uganda tawsani abatafaya dunyatte directora Afrika Matshi Dishomo Ethiopia fachun gabasejra biyota kanen kesatte namonne kumato kofdi batorba calan garin ibe kanan qabamun mirkanae garin ammo shakkamani bakatursi sadda jirachun sani be kamejra waligalane diben kun biyota shantamatan kesatte mulachun sas himamejra namonne Ethiopiate ibe kanan shakkamani eddo tursi sadda sensifaman samun nisani fudatame qorannof garabiya latergamu kondala ministra fayya maqanisani hin eramne wabe fachun gabasejra reporter ibeen kun tuttuqaan namaa namatti yookaan beeladootarraa gara namaatti darbuuf kan danda'u taatu hanga lubbuudhaan dabarsuuttis kan gahudhaa jedhamee jira. Weerarri kun Itoophiyaatti akka hin babal'anneef hojiileen garaagaraa hojjetamaa jiraachuu eera gabaasichi. Ministeerri eegumsa fayyaa Itoophiyaa gama isaatiin Itoophiyaatti namoonni dhibee maariyyee jaldeessaan shakkamanii iddoo tursiisa addaa seensifaman jiru jechuun gabaasni barruu riipoortariin dhiyaate sobadhaa jedhe. Ethiopiatti hanga yoona namni dhibee kanaan qabamuun mirkanaa'es ta'e sababa kanaan addatti baafame hin jiru jedhee jira. Oduu keenya itti aanuun waraanni Sudaan konkolaattonni dhaabbata mootummoota gamtoomanii gara Ethiopiyaa akka hin seenneef karaa cufe. Taateen kun kan ta'e daangaa Sudaaniif Ethiopiyaa bakka qaxxaamuraa qaalabaas jedhamu irrattidha jedhamee jira. Torban darbe Sudaan loltoonni koboo ji'aman torba waraana mootummaa Itoophiyaatiin bifasuu kanneessaan na jalaa ajjeefamanii jiru jette himachaa turte. Badiin kun yakka waraanaati kan jettu Sudaan haaloo akka baatu himte dhimmicha mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti akka himachus dubbatteetti. Liigiin Arabaa kan Sudaan keessatti miseensa taate biyyoonni lamaan dubbii akka qabbaneessaniif gaafatee jira. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa taatee waxabajjii 22 raawwatame jedhame kana waraanni Itoophiyaa hin raawwanne jechuun haali taatee kan humnoota TPLFtu raawwatee jedhe. Wal waraansise kan ture waraana Sudaan kan TPLFiin deeggaramanii fi milishoota Itoophiyaa daangaa irra turan gidduuttidha jedhe. Kana hordofee waraanni Sudaan meeshaalee gurguddaa naannawaa dahannoo waraana Itoophiyaa kanatti dhukaasuun gabaafamaa ture. Ministeri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ergaa afaan Arabaatiin dabarsaniin Sudaan rakkoo kana karaa nagaan akka nu waliin furtu jechuun waamicha godhaniifii turan. Yeroo muddamni kun dhalatee kaasee Sudaan karaa qaxxaamuraa daangaa qaalabaate cuftee jirti. Lafti kun bakka walitti bu'iinsaati. Guyyaa kaleessaatii kaasee ammoo konkolaattonni dhaabbata biyyoota gamtoomanii gara Itoophiyaa akka hin seenne ogguruu isheetu himame. Konkolaattonni fe'umsaa dhaabbatichaa kunniin lakkoofsaan hedduu wayitaa ta'an nyaataa fi meeshaalee gargaarsaa garaagaraa kan deddeebisanidha jedhamee jira. Sudaan daangaa irratti dhaabdee jirti konkolaattota kanneen bara darbe yeroo waraanni Tigraay eegalee kaaseeti Sudaan lafa Itoophiyaadhaan irratti wallee dhabbii qaban Alfaa Shaagaa jedhamu kan cufatte. Lafti Alfaa Shaagaa iskweer kiiloomeetirii 260 bal'ataa jedhama. Lafa gabbataa oomisha saaliixiif oolu ta'uunis ibsamee jira. Biyyoonni lamaan dhimma hidha guddicha laga Abbayyaa irrattis walii galtee hin qabani. Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun har'aaf qabnu kanneen turanii waan waliin turtaniif galatooma.